Haadha mana ufii kabaju namarratti hin qaaneessu namni jiru nama tokko jaartiin akka maleetti jallattee akka maleetti jallatte hoggaa kana yaa haadha mana kiyyaa mee an akka feete na godhi guyyuma keessummaan dhufte keessummaarran nan qaanyeessin jee wani dhageessani hoggaa kana isin laalchise dubbiin kun haadha Muhammad Faaxum ni jirtaniimi mee caqasi waan hin jiru kan ni dhageessani isinin laaluu barbaada ni dhageessanii kaan jiru yaa haadha mana kiyyaa jallina kan kee hundaniin obsa guyyuma keessummaan na dhufte nan qaanyeessin jee marabbaa yaa roobaa kiyyaa abbaa maama kiyyaa jette haatee keessummaan san dhufte mana citaa keenya ka durattii san warri dhaqabeen jiru ka armaa hiraanni godhama ka armatti harreenidha ka bakkattii san keessummaan taciiftu ka numan beeytanii mana citaa san hoggaa kana haatee keessummaan dhufte yogguunii fi shuuroo ka marqu jir suuta itti gaddeemee haadha mana kiyyaa je'eenii maqaa si yaame hangaan barcaa fidee dhufuu shuuruma tana moggatti irra nuu kaayii jee nuu ijja marquma afaan harkaa qabdu san afaanii ol suuytu marquma oowwaa san afaanii isa suuytu laal akkanuma ofirraa haqeeti soogiddi gee irraa buusi yaa Faaxumaa tiyya jee gee soogiddiin irraa buusi biraa kutu keessummaan akkam jechuu jiru yaa akii kun saba warruma akkam dhufu warra jaarsaa jaartiin soogidda namarraa laal ala takkanaa rabbi nu haa kennu jedhan isa mee laali dubbii tan takkanaa nu haa kennu jedhanii kadhatan ammoo isiin silaa takkam jedhan tarraa maganfatani ka ta keessummaa irratti marqaa afaanii nama suuytumo tun ta kadhatani moo tarraa maganfatten atummaa nuu laale ka maal jette Faatuma tarraa maganfatan keessummaan ammoo takkanaa nu haa kennu jettee dinqarraa du'aa kadhata akkasa rabbi isin hin godhin mee akkasa rabbi isin hin godhin du'aa rabbi isin haa qeebalu du'aa rabbi isin haa qeebalu biyya teenya isin jaallannaa diinii duniyaan isinitti haa barakatu diinii duniyaan isinitti haa barakatu diinii fi duniyaan isinitti haa barakatu faana teenya faana rahmataa rabbi isinii haa godhu faana rahmataa rabbi isinii haa godhu faanti teenya faana rahmataa rabbi isinii haa taa'isu akkuma walitti dhiyaatanii shamarran keenya namni waa takka beeku gandaaf xiqqoo beeku san geyu gaaf tokko dhakaan gaaraa gad yaa'e kara lagaa hoqaama dhiqanna jee yogguunii fi gartee bishaan bira dhufe ka bishaan keessa jiru saaphapuun itti dhawatte xurii maasha Allah waan biroo fakkaata hoggaa kana dhakaan ejjee laalee boo kara gaara keenyaa nu dachaasaa jee gaara akka keessanii kana fakkaata ka bishaan keessa jiru itti lallabe maa dachaatan boo jennaan isinuu ka bishaan keessa jirtan kakkana maal goonaa bishaan kana dhiqannaa mihiiqaa jedhanii hogguu isa mee afaa jee bar bishaan kun xurii nurraa baasuun dinne nuu walirraa rirriituu dhabe awoo seenaa dhiqadhaa jedhanii ahaa likki likki na'u jedhanii akkasi gabbu'anii ibiibiis dhiqatanii aboo waajiruu qabdan jedhanii isaanirraayis dhiqanii akkanatti hin taa'in haganaa laal akkana walirraa dhiqa jedhanii ni qa saafii godhanii kasitti deeman walirraa rirriituu qabdan isin walirraa rirriitaniimi nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam waa sadii namni isiidhaan kafara jedhe tokko guyyaa namni du'e iyyuu lama gosummaan wal arrabsu sadii gosa takka takkarra caalchisu an gosi tiyya kana waa sadeen kana namni isiidhaan ni kafara jedhe takka waan jaahiliyyummaa keessa jirtu jedhe sahabaan namni lama wal lolanii guyyaa takka yaa muhaajirtoota keenya jee tokko kaanis yaa ansaartoota keenya jee فسمع النبي صلى الله عليه وسلم مقالتهم jecha isaanii dhageetii harka funyaan irra kaayee kanatti ofuuf jeelaan akkanatti anan jennee beeki jecha kana jecha Usmaan jettee lafa dhiiftee armaan deemi jecha nabii keenyaati alayhi salaatu wassalaam hagartee annabiyyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim ergaa rabbiin ruuhii teenyarra qaama keenyarra nutti as dhalaawa maaliif فنفوسنا تدعونا إلى النار والنبي صلى الله عليه وسلم يدعونا إلى الجنة أو إلى دار السلام والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم إسنك بالله تيجي Kaniin as isin qabee bakka waraansillee tana kana isin harkisu ibiddan na harkaa guuramtan jedhe. Waaniin garteen itti isin yaamu gartee diddanii. Kanaaf gosummaan waan fokkottu funyaan harkarra kaa'ee dacuuha innahaa khabiisa abooni fokkottii tana dhiisa abooni fokkottii kana dhiisa. Gaaf tokko haadha isaatiin Abii Dharriin Bilaal arrabsee yaa Abuu Dharri inna fiika si keeysatti haala ummata amantaan duraatii si keessa jira jee. Yaa Rasuula Rabbii fi haadii sa'a arrii tanaan moo jeen Abii Dharri. Arrii tanaanii wanni gosummaa na keessa jirtii jee. Ka haadha isaatiin arrabsit ilma haadha akkanaa jettee gurraatti jettee ka arrabsit waan asiin dura gosummaadha jeen kun. Abuu Dharriin lafa gabbu'ee na agartaa gurbe na agartanii as ilaali amantaa islaamaa waan fakkaatu. Abii Dharri lafa gabbu'eeti mallaasaa lafarra kaa'ee wallaahi laa arfa mallaa tiyya tana biyyeerraan fuudhu yaa Bilaal yaa ka biyya Habashaa yaa gurraacha hamma miila keetiin dhuftee mallaa tiyya tanarra na ejjattutti an armaa lafaa hin fuudhu jeen siina akka malee si xiqqeeyse. Sababaa keetitti haala hamaa nabiin naan jee qonnarra ejjadhu jeen Bilaal maal jeen an fuula rabbii sujuudurra miila kiyyan kaahu jee yaa Abii Dharr. Fuulaati rabbii sujuuddeen kanarra miilli kiyya ol hin koru dhiifama sii godhe jeen Bilaal ibnu Rabaah ka biyya Habashaa ka sababa isaatti nabiin alayhi salaatu wassalaam al adhaanu fil Habashaa aboo azaana yoo jaan biyyuma Habashaatiif beeka jedhe. Al adhaanu fil Habashaa adhaana biyya Habashaa beeka jedhe. Biitti teenya biyya seenaa qabdu ka jalqaba mootiirraa namni amane biyya tana ka ummanni saabaa itti hafuura baafatan. Biitti tun biyya seenaati nuti balleessuu hin qabnu. Kanaafuu hawwan keenya shamarran keenya qeeyroon teenya manguddoon teenya imaamotiin biyya biyya aalimootiin gurguddoon zamana durattii irraa itti beekamte tana akkamitti nama aalimaa qubsiifnee ijoolleen teenya guyyaa barnoota idilee barnoota ammayyaa barattee galgala gartee akkatti waa baratu hawwan kun akkatti salaatan akkatti soomanan manguddoon tun guyyaa haqaafattanii galgala akkamitti barattanii ajandaan keessan guddaan nuti arra lafa isinii keenyu wallaahi iffaarsuuf osoo hin ta'in hawwan biyya teenya keessa baratu wallaahi warabbal ka'aba dirreen tun hin fuutu. Hawwan dirreen amma armarra jirru kun yoo hawwan bichaanii yaamne jedhe wallaahi hin fuutu. Waan amma jennu finnee hawwan ta'arrii ta'uleen deemtu tafsiira walakkaan faageen hifzii quraanaa hiikamaa wajji ganda shee Aadam Tuulaa naannoo dirree xayyaaraa yoo hoo naannoo Harariisa bakka san bichaami maaddaa haraashii jaaniiti biyya keessa facaatee jirti maaddaan haraashii warra gartee ganama dhufee hanga sa'a 4 fi nusaa qaree ooyiruu isaanii galu maaddaa haraashii jechuun kana wanni nuti armarra dhaamuu deemu armaa da'awaa bichaa armaa da'awaa bichaa iyyinee qaayinee armaa deemuu qofaa miti. Bakka tanatti utubaa diin akkamitti dhaamna kana ni gootan moo hin gootan mee warri gartee aalimni nuu qubachuudha qaba warri jettan mee bakka hunda harka ol qaba ol qabdanii warra aalima jaallatu ni qubsiifattani ni qubsiifattani baay'ilama rabbiiti baay'ilama rabbiiti laal asallisoota naas fideetiin qubsiise sheesseefuu ja'anii anuma kan hammaasiis fadhiituma kan kunoo waayil kanaas fidee qubsiise kunoo gartee lagoo odaa kanallee isin walakkuma kanan nama tokko gaaf tokko himachuutu hin taane malee nama sadiiniin himadhaa jettee jaanarreen sila. Ni dhageessani mee sadeen san kami jennaan tokko waraabeeysaa jedhe tokko rabbii jedhe tokko ilmaan kiyyaa jedhe. Sarabbi musiibaa nama fiduun duruma jira. Halkan tokko ilmaan 9 maa musiibaa na buufte jeetiin rabbii himadha gaafachuu ta'a jette harreen rabbi. Lammee isaa hoo jennaan sayaa waraabo harree tona ilmaan kun booda keetuma sumaan nyaata guyya guyyammaa nyaatinii halkanuma tokko fixxa jeetiin gaafadhe jedhe. Nyaatee kutee eessattiin harkee gaafadha. Sadeessaan ilmaanuma kiyya sanuun gaafadha. Haadha maallu shaayid jaan ummanni gaa. Kana bakki yaanu. Sayaa ilmaan kiyya. Hanga waraaboo kun tokko tokkaan tana fixee tana deebi'ee tana fixee isinit deebu. Maa cal jettanii teessan, maa duraan fiigina, maa niyyatina, akkana je'eetiin gaafadhaa nyaandhamanii maaliin gaafadha jettee jaan harreen. Isinoo diluma amanni deemee bakka kana ge'u kan iyyiin hawwan kun ka u'uu hiyyeessa isinii beekaami. Way wallaalli nu fixee jettanii maa quba gurran kaayyatina. Hamma Abdulfattaan faan isin dhageeni, hamma Jamaal faan isin dhageeni. Caluma jettanii hanga waraabeessi isin fixummo. Rabbi isin irraa haa qabu. Isaanuu badii qaban. Reefu niin galatoonfadheemi isaanuu badii qaban. Hin qabdanii bo? Hin qabdanii? Kunoo ni qaban isaanis badii. Hanga asiin dura ifaa'ee fi magaala galanii makaddaa tolfatanii ta'uun eessa jirti? Ganda kam jirti kun? Osoo biitti kun wallaala kana akkana dhumu ka dhiiraa fi dhalaa yogguu laga irratti ichi deeman waliin qaafannee wal bira dhiqatu rubbamaan dhabamu akkasiniinis wayi qabdanii saniif. Santu jira. Laaltuu harkattaa miti jaan gaafate xiqqoo tokko niin beeka. Hogguunii fi lagaa jiraa dhiqatan. Achi asii as wallaalaati wayi harkachuu laalu harkuudhaan wayi harkattaa miilaalaa ooli kaayyattiin hin ba'a. Yaa hawwan kiyya laal alam mataan filatan, ala qaaman dhiqatan, mataa banaan deeman, jallaabii uffatanii deeman, ala qaaman dhiqatan, abaada keessanii gabbaatanii dhiqachuu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam hammaama suudaree jedhanii immoo maal jedhanii gamanoo isin ejjoo maaltu jedhe? Bakkattii takka bakkattiin bishaan ittiin dhiqatan hin jirtu. Ereer qabala dhalaan dhaquu hin qabdu jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yoo bakki san mana dhuunfaa ka dhalaa qofti yoo jiraate malee. Armaa suudaree jedhanii achi dhaqu achi dhaqu mana baanyoo mana isiin ta'in dhaqxee dhalaan dhiqachuun hin ta'u. Riiraa kafaltee salfii qabattee ejjitee. Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam irraa dhoorge. Akkasii wajjin alan naannoo dhawattan, alan mataa filattan, ala qaama dhiqattan, Rabbi qaanfadhaa, Rabbi irraa saalfadhaa hawwan. Isin hedduu warra ibiddaa isin ta'uun harkee eeysa daqadhaa jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam dhalaadha. Dhalaa keessaa namni takka maaliif taane nutti himi jetteen. Eegana gaafattan dhagiyaa jeen. Nama hamachuu hoddommeessitanii taakka. Nama abaaruu hoddommeessitanii lama. Qaama keessa huccuu qaqalloo uffattanii deemtan. Takkaa qoma teessa mul'iftan. Bakka mul'isuun hin taane mul'iftanii je'een. Tana jaarsa keessanii kafartan. Yoonii fi amata guutuu jaarsi tola isinii oolee guyyuma tokko mee har'a qarshii 100 naa kanne har'an qabu Faaxumaa tiyya. Yoo jee eegaan sin dhufe qarshii takka hawaasirraa himadha. Ka amata kana guutuu guyyu tokko hamtuu irraa hin argine ni qabdan moo hin qabdan ammatan? Hin qabdanii tan? Eegaa waan isin bira jiruus nama gartee aqliin isaa guutuu, nama aqliin isaa irruu, nama isinirra hin jibatu. Aqliin teessan irru, diinilleen irruudha jedhe. Akkasii wajjin warra ibiddaa taatanii jedhe. Aqliin teenya akkami irruudha jennaan ragaan nama lamaa isin dhiira tokko madaalamaa yogguunii fi gartee baatii irraa gartee kan soomanne kan salaanne hin taane eetaan tun irrina diinii taan irrina aqliiti. Akkasii wajjin dhiira kaafattanii jeen. Lameen kaan irraa gaafatanii ta dhiira kaafachuu tana fitti ol hin qaqqabne. Akka dhiira goggodhu jiran beekanii mire achuma cal jaan. Aqliin teenya akkamii irruu irraa ni gaafatan. Khaalii didiin keenya akkamii irruu irraa gaafatan. Nama dhiira irra ejjetee jiru dhalaa malee wahiin harkee jechuun san nun dubbatinaa tan. Nu ol hin qaqqabinaa jaanii usan. Kanaafuu laa Rabbi isin haa sattaru. Rabbi isin haa sattaru. Laga wayii qaama dhiqattanii gana, ala wayii naannoo dhawattanii, ala wayii mataa filattanii. Hin taanu ja'a kaa. Rabbi isin haa tiisu. Rabbi isin haa tiisu. Balaa Rabbi isin irraa haa qabu. Balaa Rabbi isin irraa haa qabu. Ibidda Rabbi isin hin geessin. Hiriyyaa ummaa teenyaati, hiriyyaa obboleeyyan keenyaati. Isin Rabbi ibidda isin hin geessin. Rabbi ibidda isin hin geessin. Aadaan ji'u san alla maganii gumaata jaartii tiyyatti waa intala tiyya daaba bitiif ni jirti jettanii bootunoo. Tun ni jirti. Maal jaaniin itti dhaqaadha. Mee waan qabdan isin hima hawwan. Ni jirti wanni niin jeetu. Maali maqaan isii wanni arma jire? Gumaata taakka allamaganiino allamaganii lama gabbarino gabbariniismo takka bultii takka bultiin tun maal warra intala guyyuma intala kannaniif sammu amma tana wani dhiiftan moo dhiiftan rabbi amantanii isin nam tokko mi'aa imaanaan agarre hanga waa sadii qabaatutti jaan tokkoffaa an yakuuna allahu wa rasuuluhu ahabba ilayhi mimmaa siwaahumaa rabbii fi ergamaa isaa jaallachuu jaan waan yuhibbu almar'a laa yuhibbu illaa lillah rabbii malee nam tokkolleefuu garte waan takkaaf isa jaallachuu dhabuudha jaan akka amantaa islaamaa qabatetti akka ibidda darbamuu jibbutti amantaa islaamaa tana qabatee jabeeffatuudha jaan waa sadeen kana namni gartee qabaa qabu mi'a imaana arke jaan aadaa gabbaraa aadaa gumaataa ta bultii tamma jaan tanaas rabbi isin irraa haa qabu rabbi isin irraa haa qabu maa sagalee xiqqoo tana aamiin jetta aamiin jaa rabbi jala yaanu jannatan barbaaddani mi warri jannata ni barbaanne jettan warri jannata ni barbaanne jettan dhiisaa ka jannatan fedhu ani jedhu dhiisaan ka jannata barbaaduun barbaada harka ol qabdanii jannata barbaaddani aadaa fuudhaa heerumaa tanan dhiiftani ni dhiifna ja'aaka dhalaa ni gurgurattani haga deebisa harka baay'ilama rabbiitti yaame aya kunoo gartee baay'ilamaa udiddanka namni jannata barbaadu baay'ilama rabbii ijaasina baay'ilama rabbii maan jedhu baay'ilama rabbiiti rabbi isin haasatta duraan ulaan ibiddaa takka har'a lama godheetiin asii deeme taadii diiguudhaafa adii isin nege kanaafuu balaas rabbi isin irraa haa qabu isin laal yoo rabbi isin sattare malee yoo diiniin yoo kufneet isiniin kufna yoo kaanillee isinumaan kaa aboo dhiirtii akkanumaami boo akkanumaami aadaa tana dhalaa irra bardeeysaami qaallichaatiitu eeboo waraana keessatti akkana naas fiidurra hamashaa jaartiin jetteen nan loltuun ifirraa sodaadhee jeeja isumaatu akkasi qa tabaddaatun akkasii ta gammoojjiitun akkasuma akkasuma keeydi inna keyda kunna aziim jee rabbiin isin faarsee bar inna keyda kunna aziim jee kanaaf warra keeydii isaanii lafa qaqqabee deemu rabbi isin haa godhu jaarsa takkaatiitu gartee jaarsasii hoggaa fayyaa dhabdee du'uu deem yaa abbaa mana kiyyaa hanguma qabriin tiyya jiituudhaan irratti hin fuudhinii obsi jetteen laa silaa'uuni fuutaa du'uuf hin deema hanguma qabriin tiyya jiitu hin fuudhinii obsi jetteen marabbaa hanga qabriin tantee goggoytutti hin fuudhuu jeen obboleessa siitiinoo maal jetteen hanga rabbiin addunyaarra si jiraachise qabrii tiyya tana galgaluu bishaan jirkaana tokkorra naanaqi jetteen mee laala dhaqasime kaa'eeti irruma guura obboleessi inni qabruma tana laal dhiiroo arraas jiitu arraas jiitu ama tagee kaqa qabriin jiituma amma galgala firra achi dhaqee taa'e gaa'usee eega qabri tokko jirkaana fide je'ee ka dadhabbiidhaaf lafa darbee fidee irra naqu yogguu seene qacam godhe ejiboo maali awoo namni kun obboleettii tiyya haadina naqatte hanga jirtu qabrii tiyya tana bishaan irra naa naqii naan jette saniifiin irra naqu jireennaan ahaa umrii tanteetu irra guuri jeetuma cukutee duraanuu kurfeeffatee jira akkasi fuudheen baan mee yaa akhi ilaala keeydiin teessan tun laaftu moodha moo jabdu malli keessan kun laafa moo jaba amma bakkattiin tun faaruudha akkanni faaruu miha warra waa baratu rabbi isin haa godhu silaa nama amantaa islaamaa beeku taatani nama kaafiraa faadhaa du'aa hin gootan ka mirga keenya nu eege faa jettanii ha mirga isin dhiibe namni san wanni san numa jirtii mi boo naannoo tanaa mirga durattii dhalaan gara zamana durattii sanni owwaalamti fayyaa ka'eeti dhalaan ajjeesinaa jee rabbiin mirga isin eege ta ammoo namni dende ka ilmoo dhabiyaa taatu karaa dendeeme namni tokko yoo niin dende'a niin fuudha kajuu taate dendee mirga saniitiis eeggatee sharuma islaamaa jira hinaaffaan akka jirtu qabadhaati ammoo dhalaa lama godhachuun haraam hin je'ina ni kafartan laal yoo akkas jettan wayi kas jettaniifi ta sheekha hanga ganamaa gaaruma jette tan eessaa fidde jettan yoo feeta Laal hinaaffaa qabadhaati hin jiru quraana keessa hojjettani ni jettani sagalee takkaan hin jennu jaa hin jennu gabbara rabbi isin irraa haa qabu. Aboo ijoolleen dardaraa kaganaa fuudhuu deemtu mee harka ol qabi. Xumuruufiin deema ammayyi. Dardaraan baana dardara kaganaa fuudhu. Harka ol qabdanii? Harka ol qabdanii? Oo namni gurguddumaa ol qaba akkam lama godhatu barbaadaa namni. Aboo an dardaraan jeenaa fi hawwa wal hin lolchiisina. Ay dilli areedaa kun ammaa dardaruma. Aboo ka areedaa ol qabe amma hawwan na laaluu jirani. Dhiisi dhiisi dhiisi. Abbaa ibaluufaa ol qaba. Kanaaf laal akkitaan ni dhageessani ni dhageessani. Kunoo annaanuma dirree xayyaaraatiin jira. Yoo gabbara isin gaafatan naa dhalaa isinii kan naa ta'asiitan wallaahi qarshii takka isin hin gaafatu. Isin numa bulfatanii dhiibe. Yoo dhalaa asiitii gad isini kanneen agartan ammaan. Ta funyaan akkana dhaabbatu ta araba fakkaattuun isini kan. Akkana ta'uu kan. Dhalaa shari'aan faallaan fuudhina. Wayi baddaniini. Hin bannuun jaaha. Gabbaratti kannitanii gana. Hin kanninu jaaha. Akka shari'aa fuutaniimi. Baay'ilama rabbiitiimi. Mee dubriinoo haran harka ol qaba. Dubri. Harka ol qabaa dubri maal qaanfatta? Du'aan si godhuu deema. Maashaa Allah. Baarakallaahu fiikum. Amma dhiirti dardarri dhiisaniiti dirree xayyaaraa na dhufuu deemani. Akka shari'aan ni heerumtan moo ni heerumtan isinoo? Ni heerumna jaa. Haati ti harma jiraattu sunuma jiitan alaa. Ifi haati tante abbaa mana sii qabdiimi. Si dhoorkuu deemtii bar. Wallaahi si dhoorkuu deemti. Qissaa takka himee irraa bu'uuf irra. Sheekotiin na duwwa jira. Qissaa takka bichaan isinii hima. Ni dhageessani? Isinii himuu? Biyya Arabaa sanitti namni takka intalti takka amata 40 geesse umriin isii. Osoo namni kaanii kaanii kaan ittuma dhufuu fuudhuudhaaf kuni fooqiin qabu, kuni warshaan qabu, kun imaaraan qabu, kun imaaraan qabu osoo je'amu amata 40 yogguu du'uu kaate yaa abbaa kiyya akka ni'imaa addunyaa haraam narra gootetti harrama Allahu alayka ni'imahu fil aakhiraa jetteen. Akka ni'imaa addunyaa na dhoorkitetti rabbi ni'imaa isaa ta aakhiraa haraam rabbi sirratti haa godhu jetteen. Si ummaan tiyya waliin fayyadamtanii ana afaan na qabdan jetteen. Amata 40 ka'ee sheekootiitti fidee mee intala tiyya tana dhiifama naa kadhadha naa kadhadha. Wallaahi wabillaahi rabbi durattiin guyyaa qiyaamaa abbaa kiyya gaafadha malee nam tokko ani hayyaman godhuufi na dhiisaa jedhe. Ruuhin keessaa baate. Mee gartani? Kanaafuu hawwan kiyya abbootii keenya wal jaallannaa namni tokko yogguu isin dhufee intala nuu kannaa jee maallaqa gartee waan gaafatina maarii maal qabdaa bichaa gaafadhaa. Namni ganda keessa gabbarri yoo guddataa deeme diqaalaa biyyatti hoddommaate. Gaafa zinaan ganda keessatti hoddommaate diqaalaan hoddommaatte. Gaafa diqaalaan hoddommaatte rooba samiidhatti hidhamne. Kanaaf biyya keessaa aadaa nuu xiqqeessaa gartee deema. Fuulduratti isinitti gartee deebina. Diinii duniyaa rabbi isin bira haa kaa'u. Diinii fi duniyaa isin bira rabbi haa kaa'u. Diinii fi duniyaa isin bira rabbi haa kaa'u. Balaa rabbi isin irraa haa qabu. Balaa rabbi isin irraa haa qabu. Balaa rabbi isin irraa haa qabu. Muraada rabbi isinii haa guutu. Muraada rabbi isinii haa guutu. Ijoollee teessan tam gartee armaa deemtee ala jirtu ta biyya keessa jirtu ta waa barattee isin yaadatte tanallee rabbi isaan haa yaadatu. Gaaf tokko hattichi takka maqala jaanii waan maallaqni keessa jiru san harka keessachi suuqee ogguuchi suuqe edaanuu achi keessa seenxii yoo billawaa jira harka qurxum irraa godhe. Achi harkichi keessa hafe dooluu fuudheetti harma keessa dhooyfatee as garagale. Aboo hanga fudhatte Yuusuf jennaan awwaan naagee fudhadhee dafaas fuudhaa jee. Awwaan naagee fuudhee dafaa jee. Jarri kaanis dhufaniiti itti suuqani harkichi keessaa harka dooluu as qabanii way way harka dooluu hin hafne nafne jennaan Kayisaatii as baasee laalanillee doolumaa bara. Maa reefuma nutti hin himinii jennaan tiyyaa harka dhabee moo jee. Tiyyaa harka dhabeeti teessan fayyaa haftanii. Hajoolleen tunilleen akkas hin tahinii isin yaadatte rabbi isaan haa yaadatu. Rabbi isaan haa yaadatu. Rabbi isaan haa yaadatu. Taanis gaa fuulduratti gartee walitti dhufnaa walitti gartee deebinaa akka gartee jaldeessaan ja'an sanka jaldeessaa ooyruu gartee ka eegu jiru huubana keessaa fuudhii jennaan gizeen jarjara ijuma keessaa baasee harkarra kaa'eeti gizeen jarjara may abbaa keessa laallataa jee amma gizeen jarjara abbaa keessa laallata jee kara boqqolloo achi dhabe. Kanaafu rabbi isin haa jaallatu, rabbi isin haa jaallatu, wal jala rabbi isin haa yaadu, toohiida irra wal jala rabbi isin haa yaadu, aqiidaa ahlusunnati wal jamaa'aata toohiidaa irratti rabbi isin haa jiraachisu, shabaabaa fi shamarranii manguddoon imaamotii biyyaatiin hunda wal jala rabbi isin haa yaadu. Wal jaallattani akkuma Sheekh Abdul ganama jaansanitti aadiidhaami gosummaan hin deemtani shabaabni keenya muuziqaa hin oofattani kofoo qullaa yaatani mataan gudureeffattani qomarratti waan fannifattani maal jettan hin fannifannu yaa hayyoon se isin jaramu ifi islaam maali wanni qomarra fannifattan san oduwa maali wanni gumee jettanii harkarra sa'a malee hidhattan san بلا ربي سن الرهاقب والجل ربي سن آيات حديث قرآن ربي نهاجر عشر آمين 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 متي يقوني في أفانين كسي والتو تسمى ولينجت جنات بل متي والتو تفانين إنقر ولنتويتو وإن رجعنا رجعنا وإلا آخرة تجمعنا يتي جامدين والأجروس أسبود والأجر والأجر بانو سلاو قيا قياما والأجر ولين جتيتي أكسم متى ولين تويتي جامدين. السلام عليكم ورحمة